lalabanne qabsaa'onni iyyanne lalabanne beeksisa lootarii jaarmayaa abaa'oo waboo idila addunyaa irraa miseensota deeggartoota sabboontota mararfattootaaf jaallattoota abaa'oo waboo hundaaf waamichaa kabajaaf tumsaa guddaa guyyaa waboo amajjii 1 bara 2026 guyyaa seena qabeessa kana qabsoo waboo jabeessuuf lootarii carraa 3 bifa adda ta'een qopheessee jira. Carraan badhaasaa laaptooppii Appilii bilbila iPhone 17 Pro Max sa'aatii moodernii Appilii gatiin carraa tokko ittiin lootarii bitan gatiin carraa lootarii tokko doolaara USA 25 yeroo ta'u Ameerikaa, Kaanadaa, Irooppii, Awustiraaliyaa, Eeshiyaa fi Afrikaa irraa haala salphaan hirmaachuu dandeessu. Guyyaan cufiinsa lootarii gaafa amajjii 1 bara 2026 carraa keessan yaala qabsoo waboo tumsaa badhaasa gurguddaa mo'adhaa karaa adda addaatiin kallattii ittiin lootarii bitachuu dandeessan websaayitii onmabao.com karaa zeelii 616 430 8179 kash aappiin 616 430 8179 filannoon kabiraa ammoo square 616 430 8179 karaa kallattii baankiitiin ammoo BOA akkaawuntiin 37 50 24 38 95 42 yoo kallattiin harkatti kennitanii bitachuu barbaadan karaa durataa abbootii dinagdee caasaa jaarmayaa abaa'oo waboo biyya alaa qindeessaniin kan argattan ta'a. Jaarmayaa abaa'oo waboo idila addunyaa. Katiwaru ordiya katiwaru dakkabai sojidun lalabanne nukabsaawonni iyyanne lalabanne